baga nagaan jiraattan. Yeroo darbe gaaffii tokko sin gaafadheen ture. Gaaffii sana irratti eeggan sin gaafadhe waa'ee Oromoo kana baay'ee itti dhiphattanii rakkattanii naa ibsaa turtani. Garuu Oromoon keenya dhoqqeedhaa jettani gaaf sana. Gaaf sana gaa akka jettan maa irraa kaatanii jettan mee waa tokko naa jechuu dandeessu? Namoonni biyya alaa jiran amma isaan kaanii maaliif akkas jedhanii nu arrabsanii mee waa'ee sanaa faa ibsanii nuuf haa ibsan siniin jechaa jiru. Mee sinoo maal jettu mee sirratti? Mee naa ibsaame? Ibsuun kiyya kana akkin ibsee wajjin mari'atanii dabiriin lama namicha kana ofirraa kuufnaa isin qarqaarraa jedhanii mari'atanii mana isaati maraga isaatirraa kaasanii baasanii hoggaa dhufee inni mana kiyya ga'u irraa dhokatanii irraa gananii waa mari'ate sun kan silaalisi andanyaan saagamaa keelloo hayduu raggaasatii fi Ginaan Taaddasa Kabbadaa Budunay singane deeman kunoo biyya xaqallalanii ofitti waraabbatan isin ati waraana kaasitti ergi jedhee addaan bittinneechanii reebanii waraana itti ajajanii gara bittinneechanii Oromoo keenya immoo tokkicha as bulu hin jenne as hool hin jenne fudhatanii manuma kiyya sanittu jechaa deemtan jenne. Kophaa isaanii ijoolleen tun afurii ijoollee tana akka gosa kiyyaati wajjin dhalanne isaan faana tokko Kabbadaa Biqilaa wajjiniin beeksisa dabal. Tulluu Biqilaa dabaddabanii ajjeesanii qabanii alam bakkaatti hidhan. Oromoo numti? Qaba. Warra Oromooti qabeetti kenne ka dargiitti. Akkasitti kuni dhoqqee ta'uun isaanii biyyi Sidaamaa eenyutu ilmoo fi qabee qabsiisa Oromoo malee kanaafan dhoqqeedha jedhe. Dhoqqeen illee maaraga qabaa kooticha mana kiyyatti ogaan maaraga jigsee mana narraa jigse isaan Oromoonu. Maaliif kan isaan akkas qabanii kennan maal argatan waan argatu qabu? Maal argatarree? Waa takkitti qalaa halleen kennineef qalaamatti qabe. Wannoon immoo kunoo lafti immoo habatu jedhanii badee miti. Izootaan nuu kennan gaha. Izootaan sunuu si harkaa bada jedhee Taaddasaa Birroo. Izootaan sunuu si harkaa badde. Daa'imni tunis waraanatti gara baddee to'e hiratanii dhumti daa'ima tana guddisii haadha lafa sin barbaadin izootaa sii kennerra taa'ii ta'e. Manatti noo gubatte gaashii gubantiyya qorqorroo sii ijaarraa jedhee narra biratti na kufee ani daa'ima kiyya fudhadhee ka'ee galuun kiyya Oromoon dhoqqeedha jechuun kiyya kanarratti namni tokkichi galaan kennineef namni tokkichi bishaan ittiin kenne agabuu isaanii akka deemanitti qabanii dhaqanii qarsiisanitti kennanii kanaafan arrabse malee. Ani Oromoodha zariin kiyyaa amma nama zawudollaka yamma dhibba guutuugaa Oromoon natiin kiyya. Oromoo ta'uun Oromoo ta'anu odoo halkanii guyyaa gorsu lakki niitii teechan nabdu lakki ijoollee teechan nabdu barri kun hamaadha namichi kun ofiin isin bitata ishi jedhanii horii qalanii dhiiga wal harkatti qabatanii waadaa godhanii gassatamanii kana gananii. Isa gananii dhaqanii qabanii itti kennanii qabsiisan. Eentu akkas jedha? Hundumtuu? Egaa walii kakatanii? Eega horii qalanii hin cinneetti. Qalanii dhiiga harka waliitiin qabatanii singan walirraa neechin wajjin duun eeboo fuddaa qawwee wal abdan muraadee fuddaa eeboo fuddaa wantaa fuddaa. Wantaa bitadda farda bitadda kaayin kana jedhanii kaasanii mana isaaniitti baasanii Taaddasaa Birroo jirnaan miti. Kabbadaa Budunay gajjaamaa ishee miti. Kuni koloneel miti. Haayiluun. Kana hundumaa maaraga isaaniis irraa kaasanii
Girgaan Taaddasaa Jaagamaa Keelloo gaas garagare warri kun jarri kun namni kun Talguu Tasammaa waradaa Shinoo Taayee Maammoo waradaa Bargaa Keecha kana qabatanii wal qabate si galabbaxuu fi wayyaa waraanatti tajaajileene dhaqee baachii goottii meeqa as garagaree jaraa wajjin kakate dhiiga qabate. Mangistuudhaan jedha. Ka mangistuutti beeka. Garuu isaanuma wajjin kakate. Ka dura wajjin kakataniila. Isaan manaa yaase garagaree itti mee mangistuu waraana galabbaxi itti gaze. Keenya mana guggube. Mana kiyya torba gubatee meeggee akkasitti tan tulluu akkasitti tan bargaa goorooti tan birrattee goorooti warra kabbada hunkuut jarri sunkuut manni keenya sunkuut kanaan godhe Oromoodha kunoo kanaafan itti farade akkasitti akkasitti. Mee amma silaa Oromoon keenyuma kanatu deebisee duubatti diinatti wal hima malee namoonni warri kaan waluma faana mari'atanii qote bulaa isaanii keessa seenanii achumatti uummata isaanii barsiisanii sadarkaa guddaarraan gahani. Mee kanaafuu akkamiin ilaaltu mee? Barataa tan biyya keenyatti tan barate moo? Kan isaan ilmuufata barsiisan moo? Likkii qabaa? Harka kiyyaan daakee barsiisaa waggaa lamaan qallabee tamaarsisee biyya sanatti archiisee daandii makiinaa baasuu ka'ee mana tamaarii dhaabee kana hanqisanii kaaka'u har'allee laal Taaddasaa Birruu warri Salaalee sirba isaa gachee maqaa isaa footoo isaa kaasanii kana asumatti Oromoon keenya immoo kifilii addaan baafate kunoo footoo isaallee dhoksuu miti. Sirba isaallee galchanii miti kunoo raadiyoonittuu galchan. Wannoon Talguu Tasammaa waradaa Shinooti miti. Taayee Maammoo tan ajjeesanii fannisan obboleecha wajjin waradaa Adaa Bargaa himoti. Kana wajjin fixanii kanaan hojjete Jaagamaa Keellooti. Hin jira ammayyuu dulloome tortoraan jira. Nyaata inni biyyeen isaa nyaattu. Injira amma? Jira. Jiraadhaan. Ofii isaati taa'ee nyaataa daa'ima keenya qalchiise. Namichis kunoo biyya ta'ee wajjin hin firan taane isaanii. Deemee fi keecha'ee. Kanaaf malee ani Oromoodha maqaa kiyyaane. Oromoorreen dhaladhee akkamitti dhala ofii qabanii qalchiisan jechaadha fan. Dhugaadha dhugaadha. Meema amma Oromoo silaa waan baay'ee wal balleessee ture kanaan dura. Amma immoo dhaamsa akkamii dhaamtuuf mee Oromoodhaaf? Maal isaanii dhaamuufre? Mee maal jettu maal gorsitu? Oromoodhaaf? Maal goone odeenu isaanuma ta'uu fi danda'atanii ta'u. Amma warri durattii fi warri jabana kanaa adda addummaa qabu. Akkaataa yaadanii fi akkaataa itti walii yaadan adda addummaa qabu warri bara durii sunii fi warri duratti dogoggoranii fi warri ammaa tokko miti. Tokko miti kaayee. Mee maal hawwitu mee Oromoodhaaf? Bicha gaa amma warra ammaa waa ittiin galsa keessa isaanii beekanii waan isaan ta'an tamaaranii waan nama gaabbine jechuu waan isaan jedhan maal beekna reegaa magaalaan dhabduu ta'ee kunoo keechaa sitti hafee wanna biyyi haasawu maaltu beeka. Mee maal dhaamtu mee Oromoodhaaf? Maal dhaamtuuf? Eenyu fannaa malee? Ilmaan Oromootiif akkasumatti. Baaleen isaanii dhaaba. Giddiin harka isaanii too nyaadhaa akka harka namicha daa'ima kiyya qaleeti. Giddiin harka isaanii too dadhaba kiyyaa nyaadha. Mee gara fuulduraatti Oromoon otoo maal ta'e jaalattu? Anumoo? Oromoon garuu har'a gizeedha. Dhiigumti daa'ima keenyaa kunuu haramee daarri isaanillee carqiin isaanillee unkaan kaansilaadhiisi qawween ofii bitatanillee masaalaan mangistiin kenneefillee qullaa isaanii akkanatti qullaa irraa akka zarafanitti qullaa isaanii akka dhaqanii qalaman isaanitti
odoo maaraqni isaanii tumnaa mul'ate anuu gurri kiyya dhaga'een assaaba qaba. Waanumti isaanii sun Oromoon kunoo kanaaf qalame. Oromoon kunoo namni kun quxuriitti tanan ani beeku nama 20 hin ta'an ijoolleen tuni tan Haayiluu wajjin dhumte. Tokkicha bichaa hidhanii wajjin geechinaan kuni qotatee bulaadha natu mi'a baachisattee fidee dhufe malee jedhee ofirraa hiikee deebiseedhani. Isa achitti namni wajjin dhume baay'eedha. Unkaan nama wajjin dhume san silaa dhiisite hansaatu maaraqni akkuma qilletti dhokatetti daarri isaan mul'an. Ganzamni isaa farankaa deemtan hin mul'an, awwaalli isaan mul'an, lafeen isaan mul'an. Maal olma kun an gaafatis mana mul'aman. Oduu immoo amma Oromoon kun ga'ee eega isaanii immoo waaqa dhiigni Oromoo iyyee mitiiri amma iyyee ka eega. Kunis awwaaluu malee haa ka'an hin jenne. Footoo isaanii fida nan kaasaa jedhee warrasee footoo illee kan akkam jiru kaasaniiranii tokkollee ammas keessa jira ammaa raga qabu. Footoo inni kun isaaniiti? Footoo inni kun kan Haayiluu fa'i? Minatti himee eenyuudha isaan? As keessa hin jira tokko. Eenyuuni? Maqaa isaanii? Kabiraa Wadaqaay Shaalaqaa Mangistuu Kaasoo. Isa kamidhan? Isa sanachaa? Kana? Inni sun eenyu itti aanee jiru? Shaambal. Shaambal Mangistuu Hayilamaariyaam. Shaambal Mangistuu Hayilamaariyaam. Isa kamin immoo? Isa sana? Kana? Isa sana. Inni sunoo? Haayiluu Raggaasaa Shaambal. Isa kam? Akkatti wal faana ka'anii turan egaa wal faana hojjetan. Ela suura isaanii mucannaa dubbiste? Suurri isaanii wal bukkeetti kan isaan ka'antu jira. Mangistuu wajjin kan isaan wal faana ka'antu jira. Isaan hoggaa nagaatiin. Hoggaa nagaa san jedhani daa'ima Mangistuun kun daa'ima Haayiluu quba qabsiiseedhaan. Egaa anna qabatu. Hoggaa nagaa wajjin ta'anii wajjin taphatu gaa'ee maali afeerra isaan raffisee ofii isaati deemee nyaata gara biraatitti nyaata dhangaa isaan qorannee diddaa mitiidhe. Hoggaa san inni maqaan argannee mitiidhe hoggaa isaan qorannee ni ta'a. Hoggaa san isaan akka baree afeerra raffisee mursee rakkoo irratti sadaqanii ta'uu shoommatan isaanii. Garagalee ta'uu qalatee isaan nyaatee awwaalli isaanillee mul'anne bakka itti lafeen isaanillee darbame mul'anne akka awwaalaman kanatti hafuurra odoo Mangistiin kun amma karakkaranii ta'uu Oromoon gaandurattiitii miti amma odoo namooma qodatanii namni keenya kun hundi dhume xaafatanii nama gaafas isaa wajjin deeme kanallee Saaddasaa Birruu wajjin inillee salaale keessatti gaafatanii wal qoratanii odoo gaafa Mangistiin asitti ragaa gatuudha kan yarra garuu ragaannee mitiire odoo hixaallee hin cabsanne malee nama keenya mana Oromoo naxaa baasuu ka'e Oromoo keenya akkuma duratti kuffisee hixaan amma nu kuffisu odoo jedhanii karakkaranii akkas shaggaan ta'u. Dhugaadhaan ta'a. Sirriidha. Meeyyuu kan isin gaafadhu amma namoonni isin beektan sinis baay'eetti reebamtanii itti adabamtanii itti waa'ee Oromoo kanatti inni kaan lubbuu isaatti dhabeera. Mucaan keessanis itti qalameera. Oromoodhaaf amma kana rakkatamee otoo jiru Oromoon sadarkaa tokkorra hin geenye amma ammaatti illee. Hin geenye mee maal hawwitu mee kanaaf Oromoodhaaf akkamittiin maal haa ta'u mee kadhaa keessaniin illee. Maal godhuree garuu jecha biyya asii baamanii Baargamatti kun akka girmaan kana gaafuu danda'u. Asuma jiruu miti. Odoo hixaallee barbaaddatanii falmanii jarra kanas inni isaanii xinnoo kaf jedhee. Wanna akka godhan jedhan degaan nu bira hin geenye malee. Maratanii
footoo isaaniisis kaasanii maaraga isaaniisis kaasanii waan farandii naanna'ee jiru kana waliin gaanii fidanii dambiin isaanii haa ka'u maaragni isaanii haa ka'u akka maaragni isaanii mul'atu godhu jennaan awwaaleedhaan namichi kun. Jettan godheetuma awwaaleedhaan innis awwaalame kuno amma namaaf awwaale maaraga isaaniis illee awwaale namichi kun. Meeyyuu Taaddasaan Faayi Taaddasaan Birruufaa bara duratti Oromoon haa baratu jedhan ni ka'an sana waldaa wayii dhaabanii turan waldaa Maccaaf Tuulamaa jedhu. Waldaa sana keessatti akkamittiin hojjechaa turanii waa'ee isaa quba qabdu? Ani maa ittaan quba qabadees gaha isa keechan beeku. Ani ammoo maka waldaa tannaqa nurraa fagoodha hin cinnee sanitti kakatu achitti walitti sabaa godhu achitti horii qalanii qaanee dhiiga warqaa waliin qabatanii Oromoo keenya kaafanneedhanii. Waliin galnu jedhanii? Waliin galle walirraan dheechinudha. Haa hin kaana. Raadiyoonii bitaddaa jedheen ayiruu gaafa dura jabbii takkitti qaba attafaatiif bitaddaati gurguraati raadiyoonii bitaddaa hamaas gaarii raadiyoonii kanarraa dhageettu jedhee raadiyoonii san bitatanii kaan kaana akka irraan nu taana kaan kaana hidhadhaa raadiyoonii keessatti illee isaan ofii kaasanii ofii muhadaara isaanii tan baattatanii deemanillee taruma saamanii taruma wayyoo san dubbatanii gara fuulduraatitti oduu ifatte baanii wanni isaanii kun wanni isaanii garuu daa'imni isaatis amma kun tokko hangaftichi Teediroosii Ameerikaanii jira beekte. Ijoolleen lama immoo Jimma jirti. Isaan naannuma dhiyaan ofii nyaatu. Tamaaran hunduu tokko doktoriidha tokko wannoo kana dhane. Nama dhiyaan ofii nyaatu. Amma asittuu daanyaa kanatti na fidanii dhugaa sooyyaan qabaa na fidanii haati isaa kun haa xorotaa argattu. Daa'imaan naa qaxarattu tikseedhaan haa qaxarattu. Ijoolleen an dhiyaan ofii nyaatti niitinis tan dhiyaan ofii nyaatti deemte kun heerumatti haati isaa kun abbaan eegalee xorotaa argatudhani xorotaa sanillee na dhoowwata. Boondii lama naa kenna. Warri goddanyaa isaa immoo warri as keessa hojjaa keessa jiran mee maqumti isaa waamamu. Kunillee na hidhuu jennee waamnee ta'e boondii lamaan tanaasii kennina dhiyaaddoonani. Oduman deemuu gaa kunoo duratti girmaa sana fagii godhe inni deeme ammaani alamanii uffatte isaanii reefu dhabamee awwaalli dhabamee mirgi isaanii badee lafa lixee biyyi Boongoo isa namne biyyi Asmaraa isa namne biyyi Ameerikaanii namne Jarmanii namne Suudaniin isa namne kana hunda xaaree ubaadee Dalalami keessa taa'ee xaragee naxaa baasee uggaagaa kana mucaan moodati tunu fixee nurraa galaadee matolaqaa jedhanii amsalaqaa jedhanii kaatanii dhufanii kanatti naqanii harka mirgaati mirgaa ugaan jedhu harka bitaatiin itti naannachee matarayyeessidha jara sallamaan ofirratti fixee dhaqarraa nooyikaa marsaaraa isaaniidha innis achumatti kufee. Achi mangistiitti iyyatanii boolla keechaa dhaqee mangistiin makiinadhaan roobbilaa fuudhee galeeni achitti kana keechaa baasanii as keechatti kun aangii tana keechatti hoo baasan tunin citaa bitaadhaan haa hojjetan jedhanii odoo bitaadhaan xaqqabamu qalatee nyaate mangistuutti geechee Oromoon kana nani beeku kana inni kunoo kan hunda xaaree. Kan hunda lafee mirgi isaa lafa lixee lafa lixee akkanumatti dhiigni isaa akka bishaan dhangala'ee lafa seenutti dhangala'ee lafa seene takkitti ifatti bahuu dadhabe wanni takkitti manni kiyyallee kan gubate wajjin hin qilletti nama naa ijaarullee dhabe ijoollee warra xixinnoonis warri soddaa naa ijaaranii. Jabaadhaa ka ulfaadhaa.
Tole galatooma. galatoomii haa ta'u waaqni bakka xaarte si hafaa xaaru buddeen kee haa guddisu Amiin. buddeen kee haa guddatu Amiin. ol si haa oofu Amiin. bakka garaa keetiitiin ayyaanni odaanabee ayyaanni qarruu hawaasa waaqni qarruu hawaasa waaqni oromoo waan barraa dabu barri gadaa ol si haafu bakka garaa keetiitiin si haa gahu. Amiin. Amiin jiraadhaa.